Fuula kee afaan irra kaa'attee kan jirtu. Iyyi cal jedhi. Isa duukaa nama 19 wanta ati itti wawwaachaa jirtu deebisee ta'a argatu. Alaamee dhagaa qara qabu beektaa? Waan akkas akkasii gidduu ilaallachaa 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 adeemtaan si argaa Hafuurri Qulqulluun akkasiin jedhe waan bara kee gufachiisaa ture irraa kaasee karaa kee irraa kaasee. Ameen. Seenaa kee geeddara. Ameen. Maal eegaa jirta? Waan ani yaalee yaalee jiru jira ganaa kan naan deebi'e. Galataaf kan itti dhaabachuu barbaaddu maal ture? Hojii irratti. Sirraa badeera. Ameen. Borsaa kee kenneef mee qabadhu kee. Waan kanaan arga. Kaleessa reebicha. Kaleessa jecha. Amma garuu ani sirrii hin goone. Ani deemsa sirrii hin deemne jedhee nama salphiidhaan dhufee harka sitti kennatu arge. Ameen. Ameen. Lammaffaa Hafuurri Waaqayyoo yeroo muraasa duwwaatti yeroo sii qabee jira. Ameen. Wanta ati eegate dhalatte sitti dubbatamaa ture sun har'aa kaasee balballi isaa qabeera. Ameen. Harka kee akkas godhiitii chaaw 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 jedhi ofirra. Ciao, ciao, ciao. Inni eegaa jiru sun naaf xumurameera. Ameen. Hallelujah. Waa ariifatee siif haa ta'u. Yaaddoo gidduu jirta kaatee deemte amma. Mucaa koo sadee gadaa Awurooppaatti darbetu naa kadhadhaa waan tokko waan naa garaagarutu jira jedhee maal akka ta'e hin beeku. Adda baasee immoo natti hin himne. Ati immoo abjuun kee sirriidha. Sirrii mini. Maal abjuutta? Ani waan mantaan hin arga bakka namatti dubbachuu nan sodaadha. Harka keessanitti qabaa yaal tokko sirraa cabeera laal. Ameen. Sirraa iddachaa torba haa cabu. Warra du'an gidduudhaa si baaseera. Sii ta'eera. Loori. Saatii kanaa jennaan ka'ee dhaabadhu. Mee akkas jedhi. Amma yeroon ga'eera inni. Amma yeroon ga'eera. Jedhamayyuu. Amma yeroon ga'eera. Jedhamayyuu. Amma yeroon ga'eera. Waan akka dookimentii awwaalamee jiru ergamaa ariifatee bakkeetti sii baasuun arge. Ameen. Maaltu si jalaa qabamee jira? Yeroo tokko tokko na dhukkubasi kan biraa immoo gaa'elli koos hin fuudhe mayoonaallee milkaa'u baay'ee nagaan qabu. Amma yeroon ga'eera gaafan jiru karaa hundumaa hidhaa keetu hiikamaan arge. Ameen. Maalan siin jedhe amma dookimentii awwaalamee jiru bakkee sii ba'a. Ameen. Ji'a 3 booddee waan 6 akka dinqisiisaatti wal arginaaniifatu. Ameen. Ameen. Hidhaa kee immoo hiikeera. Ameen. Waan dhagna kee keessa deemee si nyaatu immoo si keessa ajjeeseera. Ameen. Hafuura Waaqayyootu siin natti agarsiise Asoosaa katamaa na gashe. Asoosaadhaa waan natti agarsiise wanta mana addunyaa dukkanaattis jalaa hidhamee jiruun argaa har'aa kaasee buqqiseera achi. Ameen. Carraan kee agadhiifatu. Ameen. Hidhaan kee hiikkatu. Ameen. Yeroon ga'eera. Ameen. Waan 6. Ameen. Ji'a 3 asitti. Ameen. Jireenya kee irratti tata'an arga. Ameen. Dhimma abbaa manaa keetiitiif baay'ee nama yaaddaa jirtu ariifadhu naa kenni. Dubbii jira jiidhaanii. Eessa jira? Saasiggaan jira. Isaaf baay'ee na yaaddessa. Abjuun koos na sirrii miti. Baay'ee mana yaaddessa. Mucaanis nagaadha? Mucaan koos baay'ee na jalaa dhukkubaara. Sirraas isarraas mucaa kee irraas Ameen. wanta isinitti faradamne tarsaaseera. Ameen. Hidhaa kee hiikeera. Ameen. Manni kun lafatitti furtuu sirkaa badeedeeffattu har'a sii ta'eera. Ameen. Mucaa kee waan affanuun argeeti. Eeyyee gaggabdoo qabdi. Irraa sii rukuteera. Ameen. Irraa kaasee nagaadha. Ameen. Ta'eera siif. Ameen. Obboleessa koo ariifadhuu kennee caafii irra teessa. Nagaan siif haa ta'u. Maal hojjetta? Eessa? Riiftii. Riiftii. Wanti hundumtuu kee nagaadha. Nagaa miti. Gaddarra ture ni torban darbe kana. Eshi. Badaa sirrii miti. Wantichi akkamittiin ta'e? Dhimmi gaddaa. Dhimmi gaddaa haadha koo na jalaa miidhamee ture. Jalqaba haadha manaa obboleessa kootiin na jalaa miidhamee ija salganiitti immoo harmeen koo miidhamnaan inni. Anamma takataataa'ii nama 4 waan galaafachuuf jedhu gidduu sii galee. Nagaadha afur siin jedhu jireenya kee keessatti waan baay'een argamayyuu hafuura sadiitu jira zarii kee gidduu namoota baay'ee waan miidhutu jira isatu har'a wal duukaa hin ajjeesna. Wal duukaa ajjeesne irraa irraa kaasna. Mee jedhame narraa du'eera. Narraa du'eera. Jedhamayyuu. Narraa du'eera. Jedhamayyuu. Narraa du'eera. Wanta ati gaafa Amma fuula keenya dura jiru guyyaa 26ffaa keessa dhageessu jira lakki gooftaan durseera ittaan. Ameen. Wanta ta'u jira gaafa guyyaa 26 garuu gooftaan durseera ittaan. Ameen. Si ta'eera. Ameen. Noori. Uffata diimaa kan uffattu ariifadhu keeme ragaan siifatu maatiin keessa jiru. Rakkinni jiru maalidha? Obboleettii koo kana dhukkuba. Maal taate? Erga torbee lamaatii sammuu ishee kana keessaa guba. Kaleessa mana qorichaa seenne jennaan jijjiirama hin qabdu. Har'a sadhumaa godha olaanan as. Mucaanii kan isheedha? Dubartii malkii magaalaa midhaanii wajjin qoricha fiddee laattee fin arge keessaa ajjeeseera. Irraa du'eera. Mucaanis sirrii miti hin arga. Sirrii miti kaleessaa kaasee. Mana keessan irraa dukkana cabseera. Sammuu ishee nagaa ta'eera. Meerri abbaa manaa seessara. Amma dhumee dhage. Hamaa si gidduudhaa rukuteera. Maal hojjetaa jirta? Qonnaan bulaadha. Sangoota nan nagadan. Biyya si gadhiistu. Waan gootu si wallaan. Waan mana keetti deddeebi'u irraa kaasee sirraan cabsa. Ati waa lama naa godhi siin jedhe. Ameen. Isa jalqabde sana inni isa. Jireenya kee gooftaa duukaa buustaa wanti hundumtuu kee wal sii qixxaata. Si lageera irraa kaasee. Noore. Nagaan isiniif haa ta'u. Footoo darbaan dabarsaa baatteerta kan namaa. Kan eenyu ture? Gaa'ela isaaniitu diigamee jira. Sirriidha jedhe ishee. Kanaaf akka kadhatamuuf barbaadeen fidee dhufe. Isheen eessatti? Isheen Finfinnee jirti. Innoo? Naqamteen jira. As jira. Eeyyee. Dhimma isaaniitu har'a hojjetama. Fide footoo isaanii. Ati kottu mee mucaan dheeraan sun. Laatuun footoo harkaan fuudhi isa laali. Footoo isaanii immoo ilaalaa turuu danda'e. Eessa jiran nama? Naqamteen asuma magaalaa kana jiraatu. Hojii harka namaarraa hiikeera. Isheettis akkasuma jedhamee Finfinneedhaan hojii harka namaatti hojjetamee waan dhugamuu kennameef jedhamee itti himamee karaa ergaa dhaqee achitti naa kadhachiisitte mana kana dhuftee Waaqayyoon kadhachaa turte ishee manatti himate kaleessa bilbilee. Bakka laala kun irraa cabeera. Gidduu isaaniidhaa keenyaan diinummaa diigeera. Haleluuyaa. Nama itti dhiyeenya cimaa isaa wajjiniin qabatu duukaa akka isaan hin jiraanne godhe dhiirammoo miti. Shanyeera bira. Hamaarraa rukuteera. Muka irratti. Ji'a jahaasitti waan hundumaa bututtuu sitti ta'e sirraa urgufeera irraa. Qollafamaadha waan ati baattu, waan ati hojjettu, wanta ati gootu hundumtuu irraa kaasee dhiiga Kiristoosiin si hiikeera. Maaltu karaa si jalaa dhaabateera? Waan hundumaa badan raaji. Har'aa kaasee dhiiga Kiristoosiin urgufeera. Balballi banameera. Fidee birrii bishaan. Akkaawuntii irra dhaqee kaa'ee birrii qaba. Kanuma duwwaa isaa dhiiga ishee. Harka keessan naa fuudha. Waan sammuu namaatti ulfaatu mana keessaa dhalatu. Waan nama baay'ee mataa dhukkubsu irraa kaasee hiixatamee siif alaatamu. Alaatamu dhiiga horichaatiin. Maal ta'e fayyaan keessan? Deemsa na dhowwa. Deemsa si dhowwa. Hafuura nama. Jechuun wal loltanii turtan ji'a lama dura. Ollaadhuma wajjin na lolanii ofuma na kasasan naqanii na iyyatan. Isin iyyatan. Akkam gootan? Anoo akkumatti inni isaanii iyyatan sana qaalima koo laaddee beekan. Qaalima laattan. Qaalima laaddee. Dhukkuba keessan duwwaa miti dubbii sana gidduu isinii galeera. Ameen. Ergasiidhaa isin dhukkuba jalqabu? Ergasiitti eenyu amma ji'a akka torba ja'affaa keessa jira. Baay'ee rakkadhee angooliin makooyyuu dhabee nama baay'ee har'a atuma guyyaa tokko na jala dhufe ankoo xiqqaa. Amma naagabeenaan xaafii tuulladha jedheen xaafii tuulla muka muradheen dadhabeen itti dhiisee naannoo achuma dhaqeen ga'aatti na fiigee dhufe. Mana mo'artanyaadhaa footoo keessan baaseera. Maal aartanii rukuttan isin? Maal maalum godhamee maal namatti maal. Fintaniitti achitti garuu bu'aa nutti hin buune. Miti? Amma isaan faladhamaniitu iddoo biraa deeman maqaa keessan achii fuudheera. Harka keessan immoo dhiiga Kiristoosiin irraa kaasee harki keessan hamaaf miti osoo hin taane gaarummaaf oolaa qabu. Ameen. Hidhaa keessan hiikeera. Ameen. Meetuun kan isaanii fide nama tokko bergaansii qaba. Ameen. Waan si marse gaariitti si naannesseera. Akkas jettanii Waaqayyo ani hojii makoon hojjedha waan kana keessaa na baasi jettanii sin baasa mikinaata godhee siin jedhe. Ameen. Baata achi. Ameen. Isinii kadhadheera. Ameen. Xaragaa immoo ofirraa dhibee baasaa hafuura keessa bakkeetti. Jedhaa. Eessarra mucaan keessanii? Tokko qe'ee jira. Magaalaa kana keessa kan jiru jira? Maal hojjetanii? No raddaatiidha. Raddaatiidha. Hamaarraa rukuteera. Ameen. Mana kee bukkeedha. Maal gochuuf waa gootanii turtan? Dalma qeetti ijaarre. Ijaartan? Fixxaniittu ijaartanii? Ijaarree finne. Guutummaa isaa? Ani naannoo sana dhaqee waa sirraa rukutee deebi'e. Ameen. Yeroo baay'ee nama tokko dubbadhu 7 8 gaaffiin deebii argata. Dhimma birrii wayiin argaa abbaa koo keenyaati. Maal yaadatta? Sii kenneera? Hin kennine waggaa kana. Amma deemeera. Ameen. Isuma ta'e yaadanne si yaadachiise siif ta'eera. Ameen. Gaafa dhufu barruu keessan asirratti qaba. Namoonni hedduun mana keedhaa hasoorratan. Quba kee kennu kana. Hamma caafii kanaatti waan sitti dhaga'amu ta'a gabsirraa jedha. Ameen. Maal inni si yaaddessu? Ani ergan gaa'ela qabadhee waggaa 3ffaa kootii dhalan godhadhe. Dhalan godhadhe. Garaa wanti hin baattu moo sirraa baafu? Narraa ba'a. Sirraa ba'a. Kottu. Qabi barruu. Baasa hafuura keessa keessa dibakkee. Dabali. Dabali. Isa dhumaa maqaa Yesuus Kiristoosiin amma waggaa har'aatti wanti tokko naannoo kee buufachuu hin danda'e. Waggaa har'aa immoo dhala si baachiseera. Mana kee keessa waca cimaan argaa. Waca cimaan argaa. Goolii jira. Ittis ofii keettis gammachuu hin qabdu. Har'a isa sirraa dhaabbata. Ameen. Noori. Dhimma manaa wajjin falmii nama qabdu ariifadhu kee dhaabadhu mee. Kami obboleetti? Nagaadhaa? Nagaa miti. Maal rakkinni kee? Eeggadda rakkoon naannoo keenyatti gahee obboleessa koo irraa kaasee rukute. Eeshi. Jira jiruu isaa hunduu hin qabu. Eessadha manumti keenya? Bakki jiraadhu magaalaa Gullisooti. Eeshi. As immoo barnootaaf nu dhufee jira. Barnootaaf dhufte. Qe'een kee nagaadha? Manni? Nagaa miti. Dhimma manaa? Nagaa miti. Amma mee? Eeshi harka kee asirratti qabame. Dhiiga Kiristoosiin dhimma kee gidduu galeera. Ameen. Dhimma isaa gidduu galeera. Ameen. Eessa isaa rukutamee jira? Oduu mana beekaa garaa isaatii fi harka isaatu rukutamee kan jedhu. Achi jiraam? Hospitaala irra jira. Haa irra jira. Harkaaf? Harkaa fi garaa isaatu rukutamee. Jaamaa harka keessa ol naa fuudhanii waan nyaatan hin dhaga'an. Har'a galgal suuta jedhee dhokatee wanti isa isaatii tokko gaafa ta'e jedhu galaafachuuf deemaa jiru karaatti qabee. Bakka gidduu sii galeera. Abbaa warraa kee hoo? Inni isaasuma iddoo akkasii jira arjuu dhimma arjuurra jira innis poolisiidha haaluma sana keessa jira. Waan si babatamuu fi ati yeroo hundumaa faallaa sitti ta'a isa kanarraa kan ka'e gungunta gooftaatti. Maanni amma jireenya maalidha? Jireenyaan akkasitti hin jiraadhu. Warruma gara biyya lafaarra jiraatan wayya jirta. Hafuurri Waaqayyoo akkasiin jechaa jira. Har'aa kaasee isa sitti faradame sirraa kaaseera. Hidhaa kee hiikeera. Harka kee gara kootti as bal'isi. Simadhu hafuura alaabaa shiita diinyaa sokotoodiyaa. Hidhaa kee hiikeera. Ta'eera siif. Gaddan dhageessu gammachuu malee. Taa'i. Nama ta'e mucaa durbaadha. Namatu asitti si erge. Nagaa miti kan itti dhufte. Waan biraa godhi jedhame. Eega silaa raajummaa raajiyyuu reekoordii goota. Akkasiin jedhe torban 6 sireettan siidha. Isa booddee gooftummaa koon sitti agarsiisa jedhe. Sii ta'eera. Hin duutu immoo dhaqamta amma torban 6tti. Harka keessan fuudhaa. Isaan amma dubbadhu malee nama tokkoof waatu fageenyatti rukutamaaf. Namni biyya biraa deemuuf kaate si jalaa qabamee jiru ariifadhu ka'e naa dhaabadhu. Takka naa dhufee kee biyyichi nageenya hin jiru Beeruutiin. Nan dhiisee ammas immoo viizaa eeggachaa jira garuu innis hojjetamaa hin jiru baay'ee ture. Amma ani danqaa si duraa cabseera. Ameen. Karaa kee si mijatu argeera. Ameen. Ciao. Ameen. Namni kun ariifadhu ka'e naa dhaabadhu karaa hojii irraa lolatu sirra jira. Hojii hojjechaa jirta karaa hojii sana garuu lola sirra jira. Ariifadhu ka'e naa dhaabadhu. Hojii hojjechaa jirta karaa hojii sana lola sirra jira. Maal siin jedhani? Karaa hojii irratti xiqqoo walitti bu'iinsa qaba. Qorumsa walitti baay'ata bakka yeroo hunda. Kan kee moo kan abbaa manaa keedha? Kan koo. Kan keedha? Eshi. Jireenya kee geeddareera. Ameen. Akkasiin jedhe Waaqayyo. Qabamee harka kee garaa kee irra kaa'i. Waa'ee dhalaatiif jettee natti hin gungumin siin jedhe. Ameen. As ba'ee. Tasuma iyyuu hin deenye. Tasuma hin deenye. Qabamee harka koo. Waan cufame siin banamu. Kanaa ol kan jirtan immoo harka keessan ol fuudhaame. Ol fuudhaa ariifadhaati. Maqaa Yesuusiin nama biraatti miti maanzarii keessanitti har'a kaasaa keessummaa ta'a. Waa'een kee karaa hundumaa hageetirra. Foonittis hafuurattis Waaqayyo warra ija guutan isin haa godhu. Minda keessaniin ariifadhaa kaanaa dhaabadha. Waaw. Raajoo biratti waan sana nan dhaala jedha. Jedhi ammayyuu. Waan ati dhabdee barbaadaattu sanaaf maqaa Yesuus Kiristoosiin milikitatti siif godheera. Laarabachina kun rabbaa yaadaa isaatiya. Leekata kun rabbaa yaadaa. Nama 22 dhuga baatii hin dhaabattu? Hin dhaabattu? Harka keessanitti ol bal'isu. Dhiiga Kiristoosiin tokko miti torbaan siif haa dhufu. Iyyaafatamuun mana keef haa ta'u. Lolli addunyaa dukkanaa mana keedhaa haa cabu. Warri si ari'atan harka keedhaa naanna'anii deebi'anii maatii haa nyaatan. Warri si saamamanii. Waaw! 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 Guyyaa 5 booddee oduu haaraan si dhageessisa. Oduu haaraa si dhageessisa siin jedha. Eessaadha kan isiniin jedhan? Hospitaala asii. Dabsi alama yiite. Dabala mayu. Mucaan kee onneen qabdu asii dhufee waraana mucaan irraa kaasee nagaadha. Isheenis sammuun ishee rukutamee jira irraa kaasee irraa cabseera. Ameen. Gaggabdoo fa'aa qabdi. Eshi. Gara duuba isheetti madaawii ta'e. Iddoo kam? Rataa ishee kan. Eshi. Achumaan mana kee midhuudhaan baqassan. Eshi. Achumaan hodhanii achi geessaa hin jiran. Kadhannaa godhanii fi. Kun yoo ta'u. Kottu. Lekkisa. Daf. Lekkisa. Lekkisa. Dakatu karabasi kalabadi bosaya. Ebensu. Satu. Hundumaa sagalee guddaan caraaniitti gadhiisite. Caraani. Isa bara baraan hojiin kee diigamu. Kai. Kaas. Nagaan siif haa ta'u. Maal si godha gaafa sitti qabu? Akkasumatti na kuffisa. Eshi. Achi ka'ee immoo na wallaalchisa. Hammamii kaaseedha egaa akkas ta'uu jalqabde? Waggaa 2 ol ta'e. Waggaa 2 ol ta'e. Har'aa kaasee irraa hiikameera. Ameen. Kottu. Maal taate mucaan kee? Gaggabdoo qabdi. Gaggabdoo qabdi. Afaan keessaa qabi. Egaa dhisiisees. Daf. Yaa si argansiisi keessa. Dabal. Kai sirraa cabeera. Sirraa cabseera. Cabseera sirraa. Deebi'aa cabseera sirraa. Cabseera. Falan qabu homaan qabu koo dhumeera jedhee isaatti kutee. Ansi jira homaan taatu ittiin jetteem an argeera sin jajjabaate. Raaree cubbuu keessan ba'amne keessa kaaste jireenya haadha laata. Utuun joore aneessaan argaa bakka kee ati gaariidha gooftaa. Kanko kanko kaanani agarsiifadhu qabas jedhee himadhu qabeenyi koo sumaanan dhaadadhaa siinan boonaa yaa'uma koo mana koo kanko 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 kanani agarsiifadhu qabas jedhee himadhu qabeenyi koo sumaanan dhaadadhaa siinan boonaa yaa'uma koo mana koo. Sirraa tofgatanii eenyufaatu qaana'ee maqaa kee waammatee sirraa tofabdatee eenyufaatu jedhatee akkoo naman gattuu. Du'aaf nama laattu.